بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وبعد. اختلف العلماء في مقدار مقام آدم عليه السلام في الجنة. Ulamaa'een haga Nabi Aadam jannata keessa ture keessatti wal dhaban. Hagam ture? Kun hagana turedha, kun hagas ture jedha. Irratti wal dhaban jechuudha. Wal dhabbii jira jidduu ulamaa'etti. Haakim ammoo Mustadraka isaa keessatti akka odeessetti, Nabi Aadam haga jidduu asrii fi haga aduun seentu yookaan ammoo haga magriibaa jidduudha turee yaadni jedhu jira. Hadiisa odeesse. Akkana jechuun magriibumarraa haga asrii fi haga magriiba jidduu jechuudha yeroo Nabi Aadam jannata keessa ture. Kan maaliif magriiba irraa jedhe jennaan, yeroo inni itti uumamettu yeroo asrii sanii jechuudha. Asrii irraa ka'ee galeef yeroo sanii jechuudha. Garuu wal aqwaa irra jabaan jechoota amma wal dhabbii ulamaa'ii kana keessaa irra jabaan jechuudha, sirriitti fudhatama ka qabu, ka ragaan deeggarame, annahu makatha 130 sanatan fil jannati thumma akmala al-alfa fil ardi, kama yufhamu dhalika min ba'd al-athar. Nabi Aadam waggaa 130 jannata keessa jiraatan. Haga irraa hafe 1000 irraa hafe, haga 1000 guutuudhaaf ammoo haga irraa hafe lafatti 1000 guute jechuudha, eega lafatti gabbuufamanii booda. Akkana jechuun jannata keessa waggaa 130, 1000 guutuuf meeqatu irraa hafa? 870. 870 kana lafa tanarra jiraatanii jechuudha. وقد ورد أن اليوم الذي أخرج فيه آدم عليه السلام من الجنة وهبط فيه إلى الأرض كان يوم الجمعة. Guyyaan Nabi Aadam jannata keessaa buufame gara dachiitti buufame guyyaa jum'aati jechuudha. Buufame akkan dogoggora malee darbamee kana jecha darbame jedhu kan fayyadamne, Nabi Aadam jannata irraa darbame jechuudha osoo hin taane, kabajaa Nabi Aadam jannata irraa buufame jechuudha. Guyyaan Nabi Aadam jannata irraa buufame guyyaa jum'aati. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها، رواه مسلم. Ergamaan Rabbii maal jedhan? Hadiisa Abi Hureyraa odeessa keessatti, irra caalaan guyyaa guyyaa jum'aati. Khayru yawmin xalaat fi shamsu, irra caalaan guyyaan aduun keessa baatu, akkana jechuun guyyaan filatamaan guyyaa jum'aati. Maaliif jennaan, fiihi khuliqa Aadam, Nabi Aadam guyyaa jum'aa kana keessa uumaman. Sababa Nabi Aadam guyyaa jum'aa keessa uumamuutiin guyyaan jum'aa kabajaa argate. Ammallee achi keessa Nabi Aadam jannata irraa gara lafaa ka buufamanillee guyyaa jum'aati jechuudha. Hadiisni kun Nabi Aadam guyyaa jum'aa keessa gara lafaa gadi buufamuu nuu hima jechuudha. وأمر الله سيدنا آدم وحواء بالهبوط من الجنة إلى الأرض. رب أجج دبرسي jechuudha. Akka Nabi Aadamii fi Hawwaa gara lafaa bu'anitti. وأمر إبليس بالهبوط إليها أيضا. أما اللي إبليس اللي أك إني gara lafaa gadi bu'u. Ibliis illee akka gara lafaa gadi bu'u Rabbiin ajaja dabarsee jechuudha. وأخبرهما أن العداوة بينهما وبين إبليس اللعين ستظل قائما، وبالتالي ستكون بين إبليس وبني آدم. Maal jedheen Rabbiin Nabi Aadamii fi Hawwaatti hime? Diinummaan jabduun jidduu keessanii fi jidduu Ibliisitti argamuuf teessi, jidduu teessan lamaanii fi isin lamaanii fi Ibliis jidduutti argamuuf teessi. Ganaa ammallee ilmaan keessan jidduutti hima dhaabatti jedhee, fuulduratti illee akkas jedhee hime Rabbiin. Akkana jechuun Ibliisiin kun diina keessanii ofirraa eegaa jedhee itti hime jechuudha. Beeksise. Akkuma Qur'aana keessatti illee nu dubbate. إن الشيطان لكم عدو مبين فاتخذوه عدوا, bakka baay'eetti dubbate jechuudha. ويروى أن آدم عليه السلام نزل في أرض الهند، في أرض تسمى سرنديب، على أشهر الأقوال. Jechoonni gaa baay'een Nabi Aadam eessatti buufamee lafa tanatti eega bu'ee biyya tamiree amma yeroo ammaa kanatti biyya tam keessa, maal jedhamti biyyi tun amma jedhee gaafiin ka'uu danda'a. Gaafii kana keessatti jechoota baay'ee jira, garuu irra beekaman jechuun, irra beekaman jechuun, ashhar jechuun, ka irra ulamaa'in baay'ee namni baay'een dubbatu eessa, biyya Hindii bakka Sarandiib jedhamtutti. Sarandiibiin kun gaara. Gaara biyya Hindii keessa Sarandiib jedhama. Maaliif akka jedhan gariin ulamaa'in? Fakkeenya amma Indiyaan baay'ee akka addunyaatti baay'eedha, baay'ina qabdi. Indiyaa fi Chaayinaan gimmaasha addunyaa ta'an jedhama. Isaan lamaan bichaa walitti gimmaasha addunyaa tana, walakkaa addunyaa tanaa ta'a jedhama baay'inni isaanii. Saniif jedhan. Kanaafuu namni achitti jalqabee wal horuun achitti jalqabee waan ta'eef, kanaafuu Nabi Aadam achitti bu'e. Lammaffaa, muka Uud jedhamu kana kan urgeeffatan kana, ixaana Uud jedhamu kana jechuudha. Inni kun biyya Indiyaa malee bakka biraan jiru. Indiyaa malee bakka biraan jiru. Biyya takka hin jiru. Kana fa'a ilaalaniiti fi kanaafuu waan garagaraa ilaalaniiti gaara Sarandiib sanii irratti bu'e. Ammallee faana dheertuu jira jedhama. Akkuma qissaa keessatti dubbatamu, faanti Nabiyyullaahi Adam hagana hagana jedhamee yeroo dubbatamu, faana yeroo Nabiyyullaahi Adam lafa tanarra itti bu'e faanti isaa jirtii jedhama achi. Nabi Adam Hinditti bu'ee, Hawwaa ammoo Jidda bakka jedhamtu Saudi Arabiyaa keessa achitti bu'ee buutee jedhama. Hawwaa achitti buutee jedhama jechuudha. Bakki Hawwaa itti buute Juddaadha. Ibliis ammoo Iraaq keessatti bu'ee jedhama. Biyya Ubullaa bakka jedhamtu. Ubullaa bakka jedhamtutti Iraaq keessa bu'e. ثم أمر الله آدم عليه السلام أن يبني البيت الحرام، فقدم مكة وبنى البيت، فلما فرغ من بنائه أرسل الله له ملكا علمه المناسك. Nabi Aadamiin namni jalqaba asaasa beeytii lafa kaahe Nabi Aadamii jechuudha. Beeytii kana akka inni ijaaru Rabbiin ajaje jechuudha Nabi Aadamiin. Aywa, Nabi Aadam eega beeytii ijaaree xumure booda, Rabbiin malaa'ikaa itti ergee nusuka akka itti nusuka barsiise, akka itti ibaadaa naannoo sanitti godhamu jechuudha. Nusuka jechuun ibaadaa hajjiiti. Waan hajjii keessatti godhamu barsiise malaa'ikaa ergee. ثم بقي البيت كذلك حتى أغرق الله قوم نوح عليه السلام، فرفع البيت وقيل هدم وبقي أساسه، فجاء سيدنا إبراهيم عليه السلام فبناه. Bakka kanatti jecha lama jira. Tokko maal jedhama? Haga gaafa garqiin ummata Nuuh dhuftutti, seenaa Nabi Nuuh fuulduratti dubbanna. Haga gaafa xuufaanni bishaan addunyaa tana guutuu galaafate sun dhufutti turtee, gaafa san ammoo baytiin ol fuudhamtee, bishaan san jalaa fuudhamtee, eegasii deebi'ee jechi jedhudha jira. Garuu asharri aqwaalaa irra gaariin kami? Diigamtee asaasni isii hafee Nabiyullaahi Ibraahim ol fuudhee jedhan. Kanatu fudhatama qaba kan Qur'aanaan walitti galu kana. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت Rabbiin Qur'aana keessatti jedhe. Gaafa Nabi Ibraahimee dubbadhu yaa Nabi Muhammad, gaafa Ibraahim asaasa ijaara wantaa ol fuudhu, ijaara Kaabaa ol fuudhu jedheen Rabbiin. Eega seenaa Nabi gabaabsinee seenaa Nabiyullaahi Aadamii fi Hawwaa asitti dhaabnee, amma mee seenaa Haabilii fi Qaabil warra jalqaba du'a jalqabe sallalla. Qissaan sun suuraa Maa'idaa keessatti dubbatamte Qur'aana keessatti gabaabinumatti. أن حواء عليه السلام ولدت 40 بطنا. Garaa 40 deette. Garaa 40 jechuun lakkuu lakkuu deette jechuudha. بأنثى من بطن آخر، وكانت تلد في كل بطن ذكرا وأنثى. Wajji takka wajji dhaltu ijoollee 80 qabni. Wajji takka wajji dhaltu dhiiraa fi dhalaa, dhiiraa fi dhalaa akkasitti dhalte jechuudha. Akkasitti deetti. Dhiiraa fi dubartii, dhiiraa fi dubartii akkasitti deetti jechuudha. وكان سيدنا آدم عليه السلام يزوج ذكر كل بطن بأنثى من بطن آخر. Akkam godhee Nabiyullaahi Aadam? Nabiyullaahi Aadam warra garaa tokko waliin dhalate walitti hin heerumsiisu. Fakkeenyaaf dhiira garaa tokko, dhiira dubra takka waliin dhalatte dubartii garaa kaaniitii walitti heerumsiisa. Akkana jechuun amma har'a dhiiraa fi dubri takka yoo dhalatte, bor dhiiraa fi dubri takka illee dhalatte, ka har'a dhalatte kana asumatti warra waliin dhalate kana walitti hin fuudhu. Dhiira tana dubartii dubra bor dhalattu sanii walitti heerumsiisa. Akkas ture jechuudha. والله. Aywa, wayuqaalu inna Haabiila Xayyib, Haabiila Xayyib jedhama. Haabiil kun isa ka ajjeefame. Haabiil gaariin kun araada an yatazawwaja bi ukhti Qaabiila allati kana أجمل من أخت هابيل، لكن قابيل أراد أن يستأثر بها، فأمره آدم عليه السلام أن يزوجه إياها فأبى، فأمرهما أن يقربا قربانا، وهو ما يتقرب به إلى الله تعالى. ثم ذهب آدم إلى مكة ليحج، وقرب كل واحد منهما قربانه بعد ذهاب أبيهم آدم عليه السلام. Intalti Haabiil waliin dhalattee fi ta Qaabiil waliin dhalatte wal bira qabanii yoo ilaalan, ta Qaabiilii waliin dhalattetu irra bareedduudha. Rabbi carraa godhee fi ta Haabiil fuudhuuf deemu tun bareedduu taate jechuudha. Qaabiil duba yeroo kana itti hinaafee dide. Akkamitti ta irra bareedduu fuudhee? Nabi Aadam ajajee haa fuudhuu dhiisii jennaan, Nabi Aadam illee didee jennaan, bakka Nabi Aadam furmaati inni godhe maalidha? Qurbaana waan jedhamu jira. Qurbaana kana dhiyeessaa jedheen, bakka qurbaana kana irratti ilaallee Rabbiin qurbaana kana adda haa baasu. Qurbaana jechuun waan gara Rabbiitti ittiin dhiyaatan. Akkami qurbaanni kun? Waa qalanii yookaan waan ru'ii qabu fidanii kahan, namuu qurbaan isaa waan jedhan san irratti walii galanii fidanii lafa kahan. Murtiin maali? Ka sirriirri jiru qurbaanni isaa hin qeebalama. Qeebalamuu akkami? Ibidda sana samii irraa dhufee waan qopheessan san fuudhe jechuudha. Eegas duba Nabi Aadam qurbaana kana bakka qurbaana godhaa jedheeni gara hajjii biraa deeme. Yeroo san Haabiil jaz'a samiina wakana saahiba ghanam, re'ee bareedduu, goromtii bareedduu ta wanta qabdu, sirriitti furdoo taate, ta foon qabduu qopheesseen Haabiil. Qaabiil ammoo huzma min zar'i radii wakana saahiba zar'in. Haabiiliin kun midhaan qabaa, waan fokkattuu midhaan irraa waan fokkataa fuudhee, waan gad aanaa fuudhee dhiyeesse jechuudha. Yeroo inni dhiyeessu kana ibiddi samii irraa dhuftee ka Haabil kana fuutee ka Qaabil dhiifte. Qaabil aare duba amma. Si ajjeesa malee atillee intala tana hin fuutu jedheen. Qaabil kanatu maal jedheen Haabiliin? Bakka qurbaana illee fudhatamee gara malaaluun injifatamee argee taanaan, argee jennaan, si ajjeesa malee atillee hin fuutu jedheen. Guyyaa tokko duba Ibraahim Haabiiliin kun boodatti hafe, tika osoo tiisee tika oolee osoo dafee hin galin duubatti hafe. Itti duubatti hafu kana eenyu wantaa waame duba? Eenyu ansa? Nabi Aadam ergeeti Qaabiliin ergee Haabiil waame jedheen. Yeroo inni Haabiil waamu kana Qaabilitti dhaqee maal jedheen? Qurbaanni kee fuudhamee kiyya didaa miiree jedheen. Qurbaanni kee sirraa fuudhamee kiyya akkamitti didaa jennaan, Haabil maal jedheen? Innamaa taqabbalu Allahu minal muttaqiin. Rabbiin bar warra isa sodaaturraa qeebalaa jedheen. Wayita kana aareeti gariin hudhee hudhaan ajjeese jedhanii, gariin ammoo dhagaa mataa irratti irra buusee jechuudha. Dhagaa kana samiirraa fuudheeti yoo ta'e isaa ciisutti dhagaa irra buusee jedhama jechuudha. Dhagaa irra buusee mataa isaa falaxee ajjeese. وليعلم أن ابن آدم قابيل الذي قتل أخاه هابيل كان مسلما مؤمنا ولم يكن كافرا، وإنما ارتكب معصية كبيرة بقتل أخاه هابيل ظلما وعدوانا. Qaabiliin kun kaafiraa miti. Muslima mu'mina ture, garuu maasiyaa guddaa dalage. Obboleessa ajjeesuu kanaan maasiyaa guddaa dalage jechuudha.